Ayebo, Yao, Ayebo, Gazelola, Puligairo, Rudigairo, Mijatarani. Mirgan Moti Kadia Kubelo le na nai kubelo le ai kubelo le na nai kubelo le ai kubelo le ko pichal maraya ai kubelo le apacha manoti ai kubelo le dulci sawarana ai kubelo le ko tasabasati ai kubelo le ko fi azaba ai kubelo le ilman digatoko ai kubelo le jalan thota saba ai kubelo le hada saban toko ai kubelo le jufaraba ai kubelo le sani abawato ai kubelo le dinata nombasu ai kubelo le hapti wa kokodun ai kubelo le hibano figano ai kubelo le dinago gombise ai kubelo le kanji fanongalo ai kubelo le na nai kubelo le ai kubelo le na nai kubelo le shawaraka ilfalmana garayuka ilfalmana walagika ilfalmana harargeka ilfalmana asiraka ilfalmana baliraka ilfalmana jimaraka ilfalmana iluraka ilfalmana boranika ilfalmana ujiraka ilfalmana waloraka ilfalmana rayaraka ilfalmana Bashira mate hasana mein darab seran yaadata Sabasiya bagi moran kesa Muhammad aya summa sar rashid ko seran yaadata Sabasiya bagi moran kesa Usane idrik shaktola haja far seran yaadata Akelika urabot sigata Bashira minki ya ali abdul wahab seran yaadata Nabi farman seran sigafata Abdi to farisi fabba marse ofi seran yaadata Nabi mutabu desi komata Inte korma gafa Muhammad makin fasenan yaadata la feisani tega soita Sodatin male sodatin nalisi sodatin nufdir mata jeda sodatin lambin bakka jeda sodatin wamecha sabuma sodatin tokkummaan hakano sodatin dina namanyatu sodatin morma shee hajero sodatin gabroon fatadina sodatin hundee faboqqefno sodatin ittufuu fi falmadho sodatin akkarraan deebine sodatin gumaanuma baasa sodatin qeerroo tokko taane sodatin dhaabsa oromummaa sodatin iyya dabarfanne sodatin gadaan bilisummaa sodatin kan dhalootaa jenne sodatin malee sodatin sa'akkeen sodaanne sodatin malee sodatin sa'akkeen sodaanne sodatin malee
shawarra kaa'i falmana karrayyuu kaa'i falmana wallaggi kaa'i falmana hararge kaa'i falmana absirra kaa'i falmana baleerra kaa'i falmana jimmarra kaa'i falmana ilurra kaa'i falmana boranni kaa'i falmana gujirra kaa'i falmana wallorra kaa'i falmana rayyarra kaa'i falmana oromiyaa bilisamoo. Abaye malo koya abaye malo, abaye malo koya abaye malo, abaye malo koya abaye malo. Karragese ma folse ne jalo, karragese ma folse ne jalo, karragese ma folse ne jalo, karragese ma folse ne jalo. Ulake sakati difte sakati dise sakati difne sakati difne sakati difne awal digesti sinyata kottu na nyata kottu na nyata kottu na nyata ulake sakati difte sakati dise sakati difne sakati difne sakati difne awal digesti sinyata kottu na nyata kottu na nyata kottu na nyata. Abaye malo koya abaye malo, karragese ma folse ne jalo, karragese ma folse ne jalo. Irrom herefititifa, robe silala fankenye, kottu kachegiya kode, malo wali galate, igam finne gadinimu, gati edu ittibafne, bokkanne barbachananno. Akkalamuun namaaf irroom nareefti tittiifa robe silaa lafan keenye kottu qachee kiyya koode maaloo walii gallateenye dhiigaan finnee gadin dhiimu gatii hedduu itti baafne boqqannee barbaachanna akkalamuun namaafne keenye addaan hin baane keenye addaan hin baane keenye. Sene mamari anne sene mamari anne sene askenye ajanin banus kenye ajanin banus kenye sene mamari anne sene mamari anne sene aberobashi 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 chamashi robashi aberobashi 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 chamashi robashi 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 aberobashi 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 chamashi robashi aberobashi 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 chamashi robashi robashi robashi. Abaye malo koya abaye malo, abaye malo koya abaye malo, abaye malo koya abaye malo. Karragese ma folse ne jalo, karragese ma folse ne jalo, karragese ma folse ne jalo, karragese ma folse ne jalo. Ulake sakati difte sakati dise sakati difne awal digesti sinyata kottu na nyata kottu na nyata ulake sakati difte sakati dise sakati difne awal digesti sinyata kottu na nyata kottu na nyata
abaay'ee maaloo kooyya abaay'ee maaloo karrarra geessee maaf ol hin seenne jaaloo ulfi lubbuu lama baatte otoo cineessutti jirtu wayyoo sin gidduutti duute kunoo bu'aan kana taate ayyoo gadaameessi dhiiga madaalammii kiyyan qorree walii galaanu wallaana akka geerroon hin wareerre ulfi lubbuu lama baatte otoo cineessutti jirtu wayyoo sin gidduutti duute kunoo bu'aan kana taate ayyoo gadaameessi dhiiga madaalammii kiyyan qorree amma dafaanu wallaana otoo geerroon hin wareerre keenye addaan hin baanus keenye addaan hin baanus keenye sene mamari anne sene mamari anne sene keenye addaan hin baanus keenye addaan hin baanus keenye sene mamari anne sene mamari anne sene abeerobashi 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 chamashi robashi abeerobashi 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 chamashi robashi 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 abeerobashi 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 chamashi robashi abeerobashi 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 chamashi robashi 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 waliin gala alaa galan waliin galle walii gala alaa galan waliin galle walii gala alaa galan waliin galle walii gala alaa galan umbii gadaa shananii duwwaan galuu odolchi goosee baakarra torba mirgaa milkiin nu galchi la hubate karate simure togori shefitum sisin jennani shefitum sifte karate simure isi motan duchi sin jennani kira duchi te kormi sarmu kure isi motan duchi sin jennani kira duchi te kormi sarmu kure channu gale gamare sake amagate tidango be adita nu tugobsise garanya nike kanimo fomne kanindolomne nu bobochise warega kamfale kanirkate sammi wada na walate talota abidangu gubatu mandu sodagado kandagatu kanke hasawan kaninumne Ranti katti dhiiga jibsine hundusuma hawaaya finfinne akkaniiti samaanaan qabne qoosaa dhiisii hidhiisii warra baabiyyaaf karaa galakkisi qoosaa dhiisii hidhiisii warra baabiyyaaf karaa galakkisi warra baagadaaf karaa galakkisi warra baabokkuu karaa galakkisi foollee jalaa karaa galakkisi oromoo jalaa karaa galakkisi Chadaka bishani korresite talila jibbita sarana yabbo yana chadaka bishani korresite talila jibbita sarana falmacha odunelle duadira sina makayom nama dagata namana falmacha odunelle duadira sina makayom nama dagata namana
garmaame faddi baagomba waldamboobsine baanan gaarraa baanille kana dabarraa kolfa ummanni kiyya gaafida qaba maatuffatamaa gungunni saba kindeebiftu galaana ummata kundeetti buqqisee si darbata gamnaafee katuu mala mala hayyuun saba barsiifate fala tullis daangaa seene balbala oromoon nufee jedhi jala qoosaa dhiisii hidhiisii oromoo jalaa karaa gallakkisi qoosaa dhiisii hidhiisii oromoo jalaa karaa gallakkisi warra abbaa gadaa gallakkisi beekaa jalaa gallakkisi alangeen bullaa gallakkisi nugobbuu bullaa gallakkisi foollee jalaa gallakkisi korommii jalaa gallakkisi warra abbaa gadaa gallakkisi oromoo jalaa gallakkisi Buli gairo, nuti gairo, mi chatarra dilanya. Buli gairo, nuti gairo, mi chatarra dilanya. Buli gairo, nuti gairo, naroma ya dilanya. Ambo de mandi, tangero de mandi, tanjini de mandi, nakamter gimpi gupa wal kakatan. Nuti gairo na jogu bani dilanya. Buli gairo, nuti gairo mandi gupa dilanya. Buli gairo, nuti gairo jima gupa dilanya. Beki de mandi, tamani de mandi, tajima de mandi, akaror bale gupa wal kakatan. Nuti gairo noromo dilanya. Buli gairo, nuti gairo naroma ya dilanya. Buli gairo, nuti gairo nire gupa dilanya. Borana de mandi, tawallo de mandi, tamatu de mandi. Indiyaba kaba kiba wal fakkaatuun. Nuti gairo narra gubbaa dilanya. Buli gairo, nuti gairo wambararra dilanya. Buli gairo, nuti gairo murayurra dilanya. Bushoftu deeman, taadama deeman, taajiroo deeman. Indiyaba kaaba kibba wal fakkaatan. Nuti gairo dambi dolloon dilanya. Onna deebinchile lolenye kero dilanya zaan. Ya gamro, ya rolita esambata. Onna deebinchile lolenye kero dilanya zaan. Ya gamro, ya rolita
salbata Ya gabro Yaro nisa esambata Ya gabro Yaro nisa esambata Onnate vincile lole Kero dina nyata Ya gabro Yaro nisa esambata Onnate vincile lole Kero dina nyata Ya gabro Yaro nisa esambata Omna finin tu kesisa Aga chube kasamisa Karifansi alamfata Siku bumse katenyega Awap siku damse ni salbata Ya gabro Yaro nisa esambata Ya gabro Yaro nisa esambata Umna vinin tu kesisa Aga chube kasamisa Karifansi alamfata Siku bumse katenyega Awap siku damse ni salbata Ya gabro Yaro nisa esambata Ya gabro Yaro nisa esambata Mbuli kairo Ruti kairo Michatarra dinanya Mbuli kairo Ruti kairo Naromaya dinanya Mbuli kairo Ruti kairo Michatarra dinanya Mbuli kairo Ruti kairo Michatarra dinanya Mbuli kairo Ruti kairo Naromaya dinanya Ambo de mandi Tagero de mandi Tanjini de mandi Nakamter Gimpi gupa wal kakatan Ruti kairo Najo gupa dinanya Mbuli kairo Ruti kairo Mandi gupa dinanya Mbuli kairo Ruti kairo Jima gupa dinanya Beki de mandi Tamani de mandi Tajima de mandi Agaror Vale gupa wal kakatan Ruti kairo Norobota dinanya Mbuli kairo Ruti kairo Naromaya dinanya Mbuli kairo Ruti kairo Nire gupa dinanya Orana de mandi Tawalo de mandi Tamatu de mandi Ndiyaba Kaba kipa wal fakkaatuun Ruti kairo Noro gupa dinanya Mbuli kairo Ruti kairo Wambararra dinanya Mbuli kairo Ruti kairo Murayurra dinanya
Hordoftoota fi daawwattoota Saannatee Istiidiyoo irra deebinee ashamarka funisiniin jenna. Egaa Festivaala Sportii Oromo Biyya Germany guyyaa har'aa raawwatame irratti kan geemamoonni garee kubbaa miilaa giisan dura taa'aa fi taphattoota isaanii wajjin haasawaa fi gammachuu isaan qaban gabaabdumatti irraa fuuna turtiin keessan wajjin haa ta'u. Egaa dursa maqaan keessanii eenyudha? Garee kubbaa miilaa keessanis maqaa dha'uudhaan gammachuu guyyaa har'aan tana isin dhagahamtame haaluma gabaabutti na ibsaa. Maqaan kiyya Mo'amaan Jaama dura taa'aa garee Oromoo giisanii guyyaan irraa guyyaa gammachuuti. Festivaaliin Oromoo Biyya Germany kun bara 2015 keessa hundaa'ee garuu rakkoolee fi jeequmsa baroota dabran keessa raawwateen waggaa tokko faddaan citee ture. Garuu bifa haarawaan dargaggoonni har'a qindaa'anii waan kana bararraa akka baratti dabru gochuu isaaniitiin mee gammachuun ati ibsitu yookaan ammoo wanti kun akka dabru dhalootaafis Oromoodhaaf dhaamsiti dabarsitu gabaabumatti minaaf himi. Hedduu takka dhaamsaan an qabu disipiliinii tapha kanarratti agarsiifne akkasumatti itti fufuu qabanii tokko xiqqaa guddaa kabajuudhaan haala wanni kanarra geeffamee haala waan namatti tolu tokko bara dabree jeequmsa sanirraa barnoota fudhannee leenjisoonni marti abbaan gareedhaa wal garree maal godhuu qabna wal mari'annee waan goonisa wal mari'anne sun waan nu milkaa'eef gammachuu guddaan na dhaga'ama. Egaa obbo Muhammad gareen kubbaa miilaa keessan kun eega hundaa'ee hamma buleera. Waaw yeroo gabaabduudha. Dheera leenjuu anumaatti hundeessee garee kana fayyaafiin hundeessee garuu dhawaataan Oromoo bakka adda addaa jirtu dandeettii kubbaa miilaa qabdu barbaaduudhaan dukkana hin jenne wanni baatiriidhaan barbaadee walii gurmeessee qindeessee karoorri keenya geeba fudhachuudha kan jiru baatuma jalqabame sanirraa geeba fudhatuudhaaf leenji'aa turre leenjiin an kenneef seeraan itti fayyadamtee kanaan geesse. Kana jechaan gareen kubbaa miilaa keessan kun baroota dabran hin hirmaanne garee haaraa hojjechaadha. Yaa hin hirmaanne. Duuba sagantaa guyyaa har'aa kanarratti ni hinjifannanii moo nageemaan ni galla jettaniitiin abdimaan dhuftammoo waan carraa tasa mudatedha. Yaa kaleellee intarvii na godheeti gareen kiyya dadhabbina tokko qaba. Leenjii isaan jabaan dadhabbina san beekeetu namoo haata malee geebni kiyyaa namuttuu dabarsitanii kenninaa jeetiin dhaamsa kaayeetiin ture osoo taphni hin eegalin akkan an fudhadhu dhibbatti shuuriin ture. Egaa baay'ee namatti tola nutis gama Saannatee Istiidiyootiin gammachuun keessanii gammachuu keenyaadha. Dhaamsa biraa gareelee har'aa wal morkitanii moo'ayyamanii isaaniifoo dhaamsi isin qabdanii maalodha dhaamsa obbolummaa? Duraan nuti haysan irraa asitti hirmaannee gareen haysan sadii garuu baayer nu qeebaltee haala nu keessummeessitee akkasuma koree qindeessitoota hedduu takkaan galatoomsisuu barbaada. Warra taphni kun eegalee hanga maayyitti nu cinaa dhaabbataniif galatoomaan ja'a. Egaa gama biraatiin festivaalli kun bara dhufuus itti fufa fakkaata. Hirmaachuudhaaf hammam takka qophiidha isin? Kabara dhufuutis akka waancaa fudhannu xumurree jirra adeemsa qabna adeemsa san irratti sure 100% jechuu huma hin shakkinu. Okay, dargaggootaa fi hawaasa Oromoo biyya jiraatanii kan guyyaa har'aa kana hin hirmaatini akka isaan bara dhufu hirmaatanii fi dhufanii yeroo gaarii Oromoota wajjin dabarsaniif dhaamsi gabaabduun isin akka garee kubbaa miilaa giisanitti dabarsitaniif maalodha? Waaw haa dhufanii hedduu takka namatti tola. Namoota bahar irratti addaan baate haa ta'u biyyatti addaan baate bakka kanatti wal gartaa. Hedduu ijoollee hedduudhaaniin wal arke rakkoo hedduu keessa bahar irra wajji dabarsine nama du'ee je'ee an sabrii godhe hundaan arke. Bakki kun kubbaa miilaa qofa osoo hin ta'in bakki ilmi Oromoodhaa bahar irra faca'e. Bahar keessa seenee fi qabahe ittiin addaan bahamu bakki tun. Asittiin argamne akka kiyyatti baharuma keessa jiraadha hanga ammaa nyaadhamee jiraadha. Garuu ijoolleen akkasii seef godhee nyaadhamee jira jeen hedduun asittiin arkee hedduun takkaan gammade. Kanaafuu hawaasichis waan kana gadi fageenyaan ilaalee koominitiin Oromoo biyya na jiraatanii
Sport Federation biyya jiru kana jajjabeessuu qabu jettan. Jajjabeessuu qabu. Okay, Obbo Muhammad akkasumas taphattoota keessanii wajjin maqaa Saannatee istiidiyootiin galatoomaa isiniin jedha. Turtii gaarii gammachuu gaarii isiniif haa ta'u. Buuli gayroo nuti gayroo mijatarraa deelanya. Buuli gayroo nuti gayroo mijatarraa deelanya. Buuli gayroo nuti gayroo naroomaya deelanya. Ambo deemandi, taangero deemandi, taanjini deemandi, nagamte gimbii gubbaa wal kakkaatan. Nuti gayroo najo gubbaa deelanya. Egaa hordoftootaa fi daawwattoota Saannatee istiidiyoo kan iddoo garaagaraa teessaniin hordofaa turtan hundumti keessanuu sagantaan Festivaalii Ispoortii Oromoo Biyya Germanii marsaan afraffaan haaluma kanaan kan goolabameedha. Gareeleen kubbaa miilaa 14 hundumti isaanii erga wal dorgomaniin booda calalliidhaaf gareeleen lama kan dabran. Garee kubbaa miilaa Anisbaa yookaan Sikkoomandoo fi garee kubbaa miilaa Giisan walitti hafuudhaan geema haala o'aadhaa fi haala nama gammachiisuun kan mo'ate garee kubbaa miilaa Giisanidha. Egaa hordoftootaa fi daawwattoota keenyaa sagantaan Festivaalii Ispoortii Oromoo Biyya Germanii marsaan afraffaan haala kanaan kan goolabame ta'a. Festivaalii Ispoortii Oromoo Biyya Germanii marsaa shanaffaadhaan hamma walitti deebinutti gamanumaan nagaa isin dhaammanna. Turtii gaarii. Buuli gayroo nuti gayroo mijatarraa deelanya.